Sheekh Abdul Hafiz yookaan ifaa dhugaa jechuun ka beekamu, kan mootuu dhimma islaamummaa addunyaa irratti labsaatiin hin jiran, Dalloo Mannaa bira gattaranii gammoojjii keessallee yeroo hedduu hin deemanii. Rabbi umrii isaan haa dheeressu. Lamaanuu du'aa isinii godhanii akkasuma dhaamsan. الحمد لله ما غرد بلبل وصدح، وما اهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح. الحمد لله ما ارتفع نور الحق وظهر، وما تراجع الباطل وتقهقر، وما سال نبع ماء وتفجر، وما طلع صبح وأسفر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dura dursoo faaruun ka Rabbii kennaati. Rabbii islaamummaa bareedduu kana nuu kenne, الحمد لله رب العالمين. Hawaasa islaamaa hawaasa biraatii wanti adda godhu hawaasa اقرأ, hawaasa read, research jechuudhaan Rabbiin dubbise ta'uu isaaniiti. Hawaasni fuula dachee kanarratti argaman keessa hawaasa amantaa qulqulluu qabu, hawaasa Rabbii tokkichatti amanu, hawaasa kitaaba olii Qur'aana qabu, hawaasa tokkummaa qabu, hawaasa qindoomina qabu, hawaasa wal jaalatu, hawaasa biyya ijaaruudhaaf deemu, hawaasa akkanaa ta'uu kennatu hawaasa kanarraa adda nu godha. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Kanatti aansuudhaan wantin isiniin jedhu, keessatti dargaggeeyyan as keessatti argamtan, har'a Saalii nu hundaaf fakkeenya ta'ee jira. Isin hundaaf fakkeenya ta'uu qabaa jechuudha. Laala, Saalii irraa waa barachuu qabna. Saalii har'a barreessaa kitaabaa ta'ee maqaa Saalii irraa barreessaa kitaabaa Saalii jedhamu argatee jira. Yeroo tokko aalima guddaa tokkotu ture. Aalimni kun ni barsiisa. Sana booda gurbaan tokko bira dhufeeti. "Yaa sheekaa," jedheeni. "Ati hangar'aa asuma teettee Sahiha Bukaarii barsiiftaa. Ilmi namaa kunoo urjii keessa deemee qorannaa yuunivarsiitii kana keessa ol dabree qorannaa irratti jira. Ati hangar'aatitti asuma teettee waa barsiistaa, addunyaan si gatee jira," jedheen. Sana booda shayni waan jedheeni, "Yaaboo, hongayaan namaa akkasi ta'e beeytaa?" jedheeni. "Maaliifii?" jedheeni. "Ati nu waliin teettee Sahiha Bukaarii kana barataan jirtu, jara waliinillee yuunivarsiitii kana keessa ol tartee qorannatti hin jirtu, hongayaan simaa," jedheen. Argitanii, taa'ee barateen jiru, warra irraa himaa jiru san waliinis taa'ee qorannaan gaggeessinee jechuu. Har'a Qura'aanni kun kitaaba waa'ee aakhiraa, waa'ee jannataa, waa'ee ibiddaa qofa namatti himuu miti. Kitaabni kitaaba wanti hundi, beekumsi hundi keessa jirudha. Qura'aanni kun kitaaba waa'ee yuunivarsiitii dubbatu, kitaaba waa'ee embryology ilma namaa dubbatu, kitaaba qorannaa gaarreenii waa'ee gaarreniin walitti hidhatu dubbatu, kitaaba walumaa galatti wanti hundinuu isa keessa jirudha. Kitaaba akka fuula Rabbi irraa bu'een fuula dachee kanarratti argame ilaalu yoo barbaaddan Qur'aana ilaala. Namicha Michael H. Hart jedhamu waan jedhe: "لا يوجد في تاريخ الرسالات كتاب بقي بحروفه دون تحوير سوى القرآن." Seenaa kitaabilee keessatti kitaabni akka Rabbiin biraa bu'een hafe hin jiru, hafe Qur'aana malee hin jiru jedhe. Qur'aanni kun kitaaba waa'ee akhiraa qofa ittiin gaggeessanii miti. Kitaaba duniyaa kana keessatti akka shoora olaanaa taphattu si taasisudha. Kitaaba duniyaa tana keessatti akka gumaacha guddaati gumaachitu si taasisudha. Qur'aanni kun dhalootas duraa jijjiiree jira. Nus jijjiiruu qabaa jechuu Qur'aanni kun. Nus jijjiiruu qaba. Barachuu qabna, hiika isaa barachuu qabna, lafzii isaa barachuu qabna, itti hojjechuu qabna, sana booda immoo dhaloota barsiisuu qabna jechuu. Nuti gaafa asirraa deemnu ebaluu tokkotu asirraa deeme jedhanii nama duuba keennatti haasayan ta'uu qabnaa jechuu. Laal, ebaluun tokko karaa kana dabree jedhanii, faanni isaa kunooti, ashaaraa akkanaa duniyaa tanarraa qabaa, waan akkanaa raawwatee, waan akkanaa godhee jedhanii nama hawaasni nu duubaan dhufu fakkeenya nu godhatu ta'uu qabnaan dhaamsa kiyyaa. وآخر دعوتي أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.